xala'aa warra keenya jedha. Akkam jirta mootummaa. Ufnee akkasiin dubbifnee fi karra kennuuf hin bantu akka namoota kaanii oksaan kennuuf hin galtu. Bilbilee si gaafachuu fi bilbila eessaa fuunaa dukkana keessa teenyee yoo si qaqqabeef jennee xala'aa barreessina. Mee ati akka madaraa nuti nagaadha jirra bakkuma ati nu keessee ramacii walakkaarra godaannisa hooqachaa tulluu awwaallachaa jibba ormaa dandeenyee arraba daggee baachaa kunoo jirra mootummaa qarqara ilkaannaachaa. Har'aaf jirra mootummaa kan borii quban qabnu yoo jiraannu Oromoo yoo duune Oromiyaa malee waan biraan taanu. Gurraacha fannee teenyee gadda keetuu gaddinu kan keenya jennee tola keessiif gammannu biyyarraa adda muramnee biyyaan mana hidhaa taane kachachara siyaasa keenya cinnee gargar facaane muramnee qofaa baane waan akka vaayirasii koronaatiin qabamne. Gaafa feetu mirgatti yookiin bitacha maddaa uleen si murreen deebitee nu cagaddaa. Waan ganama tolchitee galgala balleessitaa hiittaatu qulqulfannuu kaballaa lammeessitaa. Takkii dhagaa gaaraatii takkii qilleensa taataa maqaa kamiin si waamnu eenyu siin jedhu laataa. Hidhati keenyaaf kan kee gara kamiin nu geessaa guutuu bishaanii kutee guddummoo nu ceesisaa moo harkaaf miilla nu xaxee galaana nu nyaachisaa. Abjuuti nu argitee utuu facaasin haamnu ekeraa faana buunee jiraatti nagaa dhaamnu eenyu siin jennu laataa isa kamiin si waamnu addachuu dhukeef qaroomnee dukkanaa'uu keef jaamnu. Sirratti of gannee rafnaa boraatii keenya taataa jennee yoo si abdannu qoreedha nu waraantaa. Kan nuti miicnee hafnee ati immoo dhoqqeen faaltaa dinnicha dhagaa jettee nu amansiisuu yaalta. Waanuma qottee awwaaltee baasuuf yoo lafa haatu qarriffaa rakkoo gidduutti si abdachuun hin taatu. Gola yoo jennu bakkee yoo jennu gola eenyu jennee si waamnu maqaa kamtu siif tola. Qamadii keenya laannee kirdaada fudhachaa gaagura hiine keessaa gagaaf jiisaa murachaa dhaabaa keenya gurgurree dhaabannee lafa gabaa arjoomnee maqaa badaa tollee galata dhabaa. Okkotee gaaffii baannee barmeelaan dhibboo qabannee nuuf taataa si abdachuu fi mallattoo sirraa dhabne. Firaaf namarraa cinnee taaneetu warra moggaa bakka rakkoo rakkannee teenyee gaaddisa dhagaa. Kunoo jirra mootummaa kan nutti feete baachaa ofii kabaja dhabnee si'iif kabaja laachaa. Jibbi gombisaa guutee wal rabsuun qaroome dubbataan heddummatee dhaggeeffataan dhibame sobaaf faajjiin dhaabbatee agartuun dhugaa jaamee gurra keenya qeensinee ol dhaggeeffachaa ollee fakkii fakkeessuu namaa suuraa ilaalaa mullee sookoof sorgoo dubbiitiin arrabaan tumatamaa akka dhukkubanni kaa bitaaf mirgaan jibbamaa qe'ee keenya gubbaatti akka malee dhaanamaa madaa hin qoorre keessaa qoreedhaan nu waraanamaa. Obsaan warroo jennee kunoo jirra mootummaa obsaan matabbaa baannee lafa gabaa qubannee hamma namaa hubanne. Garaan keenyatu beeku akka wali namanne cina bishaanii teenyee sagal waliif kakanne adaraan fira godhaaree kan garaan gochuu didee walaman dargii jenne kakadhuu maaltu fidee. Kan amanaa keenya nyaattee mootummaa akkam jirtaa gaafa ormaan dhaanamnu gubbaa teessee ilaaltaa utuu seerri muramuu seerri lafa qabanne utuma ati ilaaltu nama meeqa kan dhabne. Bitaaf mirgaan dhibamnee akka maasii hiyyeessaa sangaa abbaan gaafa cabse silaa ormicha jaamsaa. Egaan mootummaa jirraa kanatti jette amanne lubbuu keenya qabsiifnee bidiruu cabaa yaamne waraabootti daamnee ollaan waan isaa teenyee hunda saayyuu dandeenyee nuti nagaadha jirra ati akkam mootummaa haasaan dammaa. Kan garaa taa'u nagaa kee haadha ormaa nuti ofii nagaa dhabnee nagaa kee si gaafanna akkam jirta mootummaa.